Obboleen kiyya qaqqaalii jaalatamtoota kabajamtoota Rabbiin bakka isin jirtan hundatti isin haa kabaju. Gatii Rabbi isinitti haa godhu. Hamtuun isin hin arkin, khayriin isin hin darbin. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama janajjanaa yeroo isaanii fixu Rabbi isin hin godhin. Ee wallaahi janajjanni kun barnootaas namatti hin dhiisu. Si galtee fiinxa bahuu hin dandeessu. Namni janajjana jala deemu halkan janajjana bulu quraaniin isin galuuf. Ka guyyaa janajjana oolu. Yeroo namni waa qo'atu inni janajjana san olii gad oofa. Dhiiraas ta'e dubartiis ta'e. Yeroo namni silaa quraana qo'atee baasu janajjana. Nagayaa fayyaa abalu sun akkasiit abalu sun akkasiit wayi hama namaa tana. Baditti namni hoggaa deemu quraana isaa sii gala. Sanuu namni hoggaa waliif bilbila abalu sun Allah inni sun nama akkasiiti bar sun badaadha tuni badduudha tuni kana khalaas janajjanni hudduu duwwa nama nama hambise. Warri janajjanu kun inni isin fuune akkasuma jiran janajjanuma jiran barnootaas hin baranne wanni isaan godhan takka illee hin jirtu. Rabbiin sirraa haa qabu janajjana kana. Rabbi sirraa haa qabu janajjanuma haraamuu guutuu Rabbi nurraa haa qabu. Musalsalat Rabbi isinirraa haa qabu. Warri musalsala daawwatu. Warri musalsala daawwatu. Faayidaan inni fide takka hin jirtu. Rabbi dallansiisuu barnoota hin baranne yeroo isaa eeggatee musalsaluma san eeguu musalsaluma sheer godhuu yoo abbaa manaa qabaattees yoo abbaa haadha manaa qabaattees akka warri musalsalaa dalagu san asitti dalaguu barbaada. Waan ajaa'ibaati. Si galtee warri musalsala jala deemus barnoonni isaan dur batanuu jalaa galee jira. Barnoonni isaan duran baratan sanuu galee jira. Ka biraa dabalachuu dhiisi. Namni musalsala oofu ka janajjana oofu barnootaas hin baratu fiinxan ba'u. Barnoota hin baratu hin galuuf. Barnoonni siif hin galu mataa keessa siif hin taa'u. Musalsala irraa fagaadhu. Janajjana irraas fagaadhu. Warri muuziqaatiis hoggaa quraanaa asiin xiqqoo barate asiin keessaa gannaqa irraa fagaadhu. Si galtee niyyaa tolfadhu baaqii. Rabbi nu haa qajeelchu nuufis haa qajeelchu. Nuus haa qajeelchu nuufillee Rabbi nu haa qajeelchu. Warri duraan barattee jirtus barnoota kitaaba dubbisi. Dabalachaa deema. Tan hin beeknes dabaladhu. Ta beektus itti dalagaa tan hin beeknes barattee itti dalagaa deema. Ilmiin hanquma barattee dubbisaa deemtu sii galaa deemtu. Kitaabni amma namni dur barate hanquma kitaaba dubbiftu sii dabalaa deemtu. Sammuun tee qaroomaa deemti. Sammuun tee qaroomaa deemtu. Hanquma itti dalaydu fahmii hirkachaa deemta. Saniifuu nama waan baratees dalagu Rabbi nu haa godhu. Anaa feetiis jabaadhu barnoota baradhu mataa kee fayyadda. Anis mata kiyyaan fayyada atis nu fayyada. Haa barannu ka dur barannes haa dubbifnu ammarraa eegallee haa sirroofnu haa qaceellu haraa Rabbi haa deebinu. Anis atis lafaa ka'e hirriiba irraa dammaqi haa qaceellu Rabbi nuus haa qaceelchu. Obboleessa kiyya hoggaa saahibduus nama sirra waa beeku. Nama khayriirra si gargaaru saahibi. Nama hamtuurraa si dhorku jaaladhu itti dhiyaadhu. Nama khayritti si ajaju jaaladhu itti dhiyaadhu. Nama immoo hamtuurra si gargaaru irraa fagaadhu. Kana khayriirraa si dhorku irraa fagaadhu. Saahibi namni ati saahibdu mana kee keessattis alattis nama khayriirra si gargaaru hin jibbin. Yoomiyyuu taanaan hin jibbin. Dubartii meeqaa jira manuma arabaa kana dalagaa tan barnoota hedduu baratte. Quraanuma tafsiira kana hiikaa isaa quraanas barattee tafsiira tara lamaffaa buuftee jira. Barnoota biraa kitaabota biraatis wanta akkasitti hedduu barattee jira. Ilmaan isii gargaaraa, maatii isii gargaaraa, lubbuu isiitti gargaaraa barnootaas oofachaa jirti. Nama akkasii barattee itti dalagu anaafeetis Rabbi nu haa godhu. Warri TikTok irraa dheechisu booda ni sheenawa. Warri janajjanu booda sheenawa. Yeroon dabarte. Warri musalsalaatis booda sheenawa. Si galtee abbaa kiyya. Warri sirbaatis booda sheenawa. Warri yeroo isaanii ni bashannanna. Maarree jee TikTok irra fites booda sheenawa. Nama booda sheenawa anaafeetis Rabbi nu hin godhin. Hirriba irraa dammaqi. Quraanas baradhu. Obsi. Obsan malee hin baratani. Obsi baradhu. Obsi baradhu. Hoggaa sheekarraa achirraa qaraatee muraajaa godhi. Qorma ifirratti qaree bilcheeffadhu. Akkas barbaachisa. Si galtee haa jabaannu hin jaati. Rabbiin isinii haa laaffisu. Rabbiin karaa qajeelaa karaa diriiraa nu haa laaffisu. Nafsiyyaa fi sheexaana Rabbi nurraa haa qabu. Warra nu jallisullee Rabbi nurraa haa qabu. Amiin amiin. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.